Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, arraan tana guyyaan guyyaa juma'aatii, baga itti geessan isiniin jecha. Arraa yaadannoo guyyaa jummata kadurii wajjilaalaa yookaan kan warreen baadiyyaa jiran jechuu kiyya. Akkasitti guyyaa jummataati jennee ganama ganamaan kaanee loon kaafne, warri fiixeessa arraabsisuu fi ganama hanga takka fiixeessa waggaa waa xiqqoo arraaban booda hiinee qoonqoo dura keenye, qoonqoo tana coruu coruudha akka guyyaa nyaatan jennee gaa olaal akkana madditti ol kaasanii ka hidda taatus barbaadanii waan akka quncee waddeessaa kanaanis hidhannee akkasitti fuunee toora ja'a kana qaama kana hundi dhiqatee, baaziliin kanaan namni hundi malkaa tana hundi irra dhiqatee quufee fuudhee galchan. Eegas booda jimaa isaanii qoratan, qaxxixaa karaa jimmata jedhanii. Uummanni kaanii guyyaa jimmataatti dinaamoo warra bakka likki chaarjiin jiru dhaqaa irra nuu kaaya jedhanii irra kaayyatanii guyyaa guutuu afaan kaayaa oolan. Haati yoo jiraattes, ijoollee xixiqqoo yoo jiraattes, qoonquma inni fide duratti darbaa oolan jechuudha guyyaa guutuu. Hedduu jira. Gaafuma sanuu warri bishaan gasseenee gallimee za'aa takka faa turu ni jira. Gaafa sana hedduu Umar Ibrahim kanaa hedduu bishaan kana keessa waggaa gallime tura. Akkas haa yaadannoo hedduu qabnaa, har'aan garuma dhaabana, viidiyoon dheerachuun gaarii miti yoo.